gaaficha mootii jechuun isa ati dubbachuu dadhabdee isa dookee bu'ee uummata gaggeessi hin galatoomaa isa jedhee jira. Dheeraa miti. Lafa dhaabbatee iddoo saanduqa isa bitee jechuudha. Goolli kalarii kan qabu. Qaama nagaa otoo hin taane nama wajjin guddattee girgiddaan gidduu jiru jechuun argite. Walirraa fuunee nyaanne. Inni na dura immoo argeera ni yookiin. Sigalee inni maayini sababiin akka inni sarbiin taanee fi raayii jiraan dhufaa jiraan bakka suuta emergensii kottu naan jiru. Yeroo jiru wanti kun haphee miti. Kun fi koo garatti goruun dhabee. Haqee seera qorachuuf bakka jira. Saatii sanatti hin dandeessu. Saatii sanatti waa'ee seera waa'ee maalii yaaddu. Kanaaf dhabeessaa nuun amma reeffasaa bannee ilaaluuf nuun aangoo siin qabnu hin dandeenyus. Garuu inni ilaaleera nuun jennaan. Ati ilaa takka amma seentee turte ati. Yeroo lama seentee la. Inni lammaffaa isa dhumaa irratti isa siin ba'u sana. Yeroo sana baalarii hojjechiisnee abaaboo binnee saanduqni bitamee dhufee aanaaf lallisaa abaaboo artistoota irraa ofii keenya sheemiin nu qabee baay'isee namni dhufee xiqqoo ture artistoota irraa jennee. Uummata Oromoo jennee hiriyoota isaa jennee dinqisiifatoota 2800 annee wiingeetitti kaffallee atleast kabajuma mucaa kanaaf kabajuma namummaadhaaf goone beektaa achi booda waan beektan nu caalaa obboleessatu beekaa nuti amma kana booda namni beektaa kana booda wal shakka namni reeffayyuu bakkee argina ni sodaata kana booda namni amma yoo iyyayyuu. Iyyeeyyuu walitti nu haala amma ittiin xiinxalamaa jiru. Kanaaf guddee koo ani beektaa jechuun gaarii gootee namni hin gaabu. Gaariin waaqayyoo fedha. Keessa ofiimmoo waaqa duwwaatu arga beektaa. Soraa dhabuutti baay'ee gaddina. Ana caalaa immoo hiriyoonni isaa warra akka Amaanuweel Waaqturaa warra hojjetan danuunarra waameen hin ture nufne Firaa'ol obboleessi koo warri wajjin hojjetan kuni isaaniif peenii guddaadha. Garuu takka takkamaa akkas tinaayitti namni ofiisaa mana taa'ee isaatti argite caalaama warra achii waan isaan argantu caala baay'isee. Otuu waamee jiru Finfinnee irra maal naqamtee irraa waggaa sadii yoo ta'edha kan inni Finfinnee dhufee jiraate. Buraa yoo maafin jiraatu sana buraa hin jiraatu ni eegu. Achi hooyyee achi hooyyee maafin ta'u. Nageenyaaf haalli jiru. Nageenyaa uffataa kootii fi maqaa kootiin feesbuukii baasatanii kan maqaa koo bal'isatu jiraanaa jiru irratti agarsiise. Akkaawuntii isii baasanii. Maqaa sana kan intanaa hojjetantu jiru. Wanta sana illee qorachuuf yaalee bira ga'uu hin dandeenye jettee warra kana godhan. Qeenee fadhaqee dhiisiseen ture. Nama kana kan godhu. Istiillaa duukaan jiran. Garuu akka fakkeenyaaf sanni na ajjeesuu fayyadan itti yeroo nagaa adda nama biraarra dhagahan. Abbaasaa bira ga'uuf maaf iyyaan? Amma kan kanaan amma nukkee jettanii akkuma. Bakka sirriidha. Anis kana jenna beektaa amma guddee. Suuraa prosiijiriidha wanti kun beektaa. Al tokko nattee. Akka amaan hin jettu. Oomishni kan hojjechuu dandeessu. Suutaan namaan seeraan wantoota murtii irratti fudhatamu jiru. Kana kana natti bira geessa. Lammata immoo intalli isheen amma jedhamtu kuni roosha wanti dhiirri ijoollee nama kun wayii turaniiru jedhamu dhagaa. Isaan booda keessaa walitti dhiisanii deemanii. Isaan booda kee bakka ciisicha gadaa ta'u waan akkasii. Shaawar fudhachuu argatee tikkuu fettee reportii guutee. Maayini akka bitti kufe.
Elektriki tu entena shower wajin connect tera la tamera qabate qabate ufe yette aso euro nega demo ita police ko jiru wa tola kan jiru met qorata chira ita biyarenis le isa gana kana deba sama da manake gare isa deke gare jabu sana deke gana na majin de mutu kana fi nama sisidu sare du male wa isa bale medinta ale ke nyato ta okay militi oromo nyato Romanya tu macam, nyatam. Semua jual lewa kiri orang, jual lewa kiri bukan macam nyatam. Kamu ada yang tu kalau kamu pernah bahas ni orang itu jenis ni, orang itu kau bocu, jenis itu bocu, wang kamu orang gergar, wang kan kanan, ni itu bocu, apa le? Atau bocu orang itu yang kena orang ni. Orang kan nyatam ni, warga yang buat in bahas. Plus demo ada modu kanjir, umasa bahasus, bahkan buat in demo. Umana bahkan bahasa Kristus. Actually, amma kau tiga ruh ni yang ada. Anak pun miskin rumah ada rajin dah. Betul. Orang berani itu nergi ni pernah ada refisa. Mencari satu beka. Atau just why merefisa baki masa. Wanita kereta itu tu nana. Ia. Anu senang nak terus. Isa. Dengok. Mana tu galah fajar.